maaliif akka dhalatte of gaafadhuutii hubadhu. Rabbii si uume sodaachuu dirqama kee godhadhu. Kabajaa fi naamusa kee eeggadhu. Kaayyoo kee irratti kutannoo fi qorannoo qabaadhu. Osoo rakkoon hin dhufin uumaa kee yaadadhu. Yommuu balleessite dafii dhiifama gaafadhu. Jireenya injifachuuf dursa ofii kee injifadhu. Rabbii kee kadhachuu amala taasifadhu. Umrii dheerachuu yoo feete waan gaarii hojjedhu. Nama kamiifuu ilaalcha gaarii fi kabajaa qabaadhu. Haqaa fi dhara ragaan xiinxalii addaan baafadhu. Ijjannoo sirrii kan mataa keetii qabaadhu. Qabeenyaas dhabdu amalaa fi gaarummaa qabaadhu. Namummaa keetiin of tahii mul'adhu. Hiriyaa nama hamatuu fi nama sobu irraa fagaadhu. Sammuu keetiin of abboomii jiraadhu. Yeroo gaa'ilaaf nama filattu bareedina bifa osoo hin taane bareedina qalbii ilaalii filadhu. Haqaa fi mirga keef sodaa tokko malee falmadhu. Lammii fi biyya keef bilisummaa dheebodhu. Barnoota amantaa kee xiqqoos taatu baradhu. Yommuu duroomte hiyyoosota yaadadhu. Warroota dhukkubsatan bira dhaqii gaafadhu. Haadhaa fi abbaa kee kabajii kunuunfadhu. Nama tola ooltummaa siif oole hunda galateeffadhu. Waan filattu addaan baafadhu. Du'a booda jireenyi jiraachuusaa qalbifadhu. Furtuu jannataa fudhachuuf dhugaadhaan jilbeeffadhuutii uumaa kee kadhadhu. Eessa, maaliif, eenyuun, maaliin akka dhufte, eessaa fi maalirraa akka jirtu, akkasumas eessaa fi maaliif akka deemtu sirriitti gadi fageenyaan xiinxalii hubadhu. Gorsa koo xiqqoo tana adaraa kee qomatti naa qabadhu. Hiriyaa keefis sheer godhi.